Laki gorfami gorfami anama gorfami Laki gorfami gorfami anama gorfami Haba buharra borbiyo duma Haba buharra borbiyo Maqaaba kan ilmaa kan hafuura qulqulluu sadan waaqa tokkoo ameen. Maatiiwwan Kiristoos sagalee kanaa bakka jirtanii dhaggeeffattan akkanumas nu hordofaa jirtan akkam turtanii ameen. Waaqayyoo maqaan isaa kan galatoomeef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Egaa akka fedhaaf eeyyama Waaqayyoo abbaa keenyaatti yeroo kana tajaajilaaf mata dureen nuti itti fayyadamnu isaan yeroo sanatti in tsoomu. Isaan yeroo sanatti in tsoomu. Wangeela Maatiyos boqonnaa 19 lakkoofsa 14 irratti jecha dubbii sagalee Waaqayyoo katabamee argamudha. Mata duree kanaan kaaneet waa'ee soomii yookiin waa'ee tsoomii gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos kan barsiisee in ilaalla jechuudha. Waaqayyoo abboolii keenya hunda gargaaree har'as hafuura qulqulluu isaa nuuf ergee akka nu gargaaru iccitii dubbii sagalee isaas ibsee akka nuuf mul'isu fedhaaf eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kutaa wangeela kanaa irratti gaafii gaafatameef deebiin inni kennee isaan yeroo sanaa in tsoomu kan jedhudha. Egaa duuka buutonni Yohaannis Cuuphaa fi Ayhuudonni kanneen biroo dhufanii gooftaa Yesuus Kiristoos nuti ni soomnaa yookiin tajaajila tsoomaa adeemsisaa ni jirra. Barattoonni kee kun garuu yeroo hunda yommuu nyaatan argarna. Isaan yoom tsoomuu gaafii jedhanii yommuu isa gaafatan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhirsi misirroo namoonni isaan faana jiru gadduu hin danda'an. Misirroon yommuu isaan faana jiru sanatti hin gammaduu, hin nyaatuu, hin dhuguu malee hin gaddanii, hin beela'anii dadhabbii fooniif wanna ta'us in raawwatanii. Garuu dhirsi misirroo yommuun isaan biraa deemu waan jiruuf isaan yeroo sanatti in tsoomu jedhee wangeela Maatiyos boqonnaa 19 lakkoofsa 14 irratti mata duree kaasne kana dubbate jecha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bartootni isaa yookiin duuka buutonni isaa tajaajila tsoomii yoom akka raawwatan yookiin yoom akka tsooman kutaa itti dubbatedha. Kutaan macaafa kanaa jecha. Egaa akka mata duree keenyaatti waa'ee tsoomii kan itti ilaallu ta'a jechaadha. Tsoomii jechi jedhu hiikaawwan baay'ee of keessaa kan qabu ta'us isaan ijoo jedhaman wanna fo'amanirraa dhorkamuu, wanna sana dhiisuu yookiin immoo of daangessuuf of qusachuu hiikaa jedhu itti kennuu ni dandeenya. Jecha yookiin yaada soomii jedhu kanaaf jechaadha. Abbootiin keenya haala kanaan tsoomiin maal akka ta'e nu barsiisu jechaadha. Wanna garaagaraa irraa of qusachuu, of daangessuu, dhiisuu akkanumas dhorkamuu jedhanii hiikaa kana itti laatu jechaadha. Tsoomiin karaa Waaqayyoo uumaaf abbaa keenya waliin hariiroo qabnu kan itti cimsannudha. Tsoomiin humna hafuurawaa kan itti gonfannudha. Dhalli namaa akkuma beekamu qaama foonii qabaa, qaama hafuurawaa immoo qaba. Qaamni foonii yommuu dadhabu qaamni hafuuraa ni cima.
Egaa adeemsa soomuu keessatti ilmi namaa foonsaa dadhabsiisee hafuura isaa ni jabeessa. Akkanumas imala qajeelinaa guutummaadhaan raawwatamu irratti gaheen tsoomii baay'isee olaanaadha jechuudha. Imala qajeelinaa, imala qulqullinaa cimsinee itti fufuudhaaf tsoomiin tajaajila guddaa qaba. Abboommiif jaalala Waaqayyoof jecha yeroo fi wanna barbaachisaa yookiin ji'oota barbaachisaa muraasaaf wanta qaama foon keenyaatiif barbaachisan irraa fagaachuu yookiin of qusachuun tsoomiidha. Yookiin tsoomii jedhama. Hubannaan keenya baay'eensaa kana. Garuu dhugaan jiru tsoomiin yeroo muraasaaf, ji'oota muraasaaf, sa'aa daangeffamaaf nyaachuuf dhuguu dhiisuu qofaa miti. Wanna hamaarraa of daangessuun akkuma qulqullichi Yaareed dubbate jechaadha. Ijji wanna hamaa arguurraa of qusachuun, miilli kara hamaa deemuurraa of qusachuun, gurraan wanna dhageenyurraayis of qusachuun tsoomii ta'uu isaa abbootiin keenya darban kanneen akka qulqulluu Yaareed fakkeenyaan kaafnee ilaaluu ni dandeenya jechaadha. Kana hin beekna hundi keenya. Raawwii irratti garuu rakkachuu waan jiruuf Waaqayyo abbaan keenya akka nu gargaaru keessumaayyuu bara 2013 kana tsoomii guddaa fuuldura keenya jiru kanarratti eebba akka argannuuf Waaqayyo faana akka itti araaramnuuf hundi keenya hubannaadhaan dubbii sagalee Waaqayyoo dubbisaa qo'achaa itti adeemuun barbaachisaadha ta'a jechaadha. Kanaafis Waaqayyoon hunda keenya nu haa gargaaru. Tsoomuun sirna waaqeffannaa akka gaggeessuutti ilaalamuu ni danda'a yookiin akka kutaa tajaajila tokkootti ilaalamuu ni danda'a jechaadha. Tajaajilli tsoomii jalqaba adeemsa Waaqayyoo fakkaachuu waan ta'eef jechaadha. Tajaajilli tsoomii jalqaba adeemsa Waaqayyoo fakkaachuuti. Waaqayyoon amalummaa isaatiin hafuuradha, hin mul'atu, hin nyaatu, hin dhugu. Nuti yommuu tsoomnu gara amala Waaqayyootti siquudhaaf imala jalqabne irra jechaadha. Kanaaf Waaqayyo faana hariiroon qabnu ni cimu tsoomii keessa jechaadha. Nyaachuuf dhuguu irraa yommuu bilisa baanu yaanni keenya hundu hafuurawaadha ta'a. Adeemsi keenya hundu jabina hafuuraa yookiin lubbuutiin guuta. Kanaaf Waaqayyo hubachuu ni dandeenya. Waaqayyo faana dubbachuudhaaf dhiyoodha taanaa jecha. Kanaafuu Waaqayyo faana dubbachuudhaaf hariiroon nuti goonu kuni akka tsoomiitti ilaalama jechaadha. Tsoomiin egaa qooqa Museen Waaqayyo waliin itti dubbatedha. Riqicha Eeliyaas kara Waaqayyoo itti imaledha yookiin itti darbedha, itti ce'edha tsoomiin. Qulqullichi Daawitiif raajonni kanneen biroos dhufaatii Kiristoos isa jalqabaa Daawitii itti ilaalanidha. Fuulduratti isa dhufu dursanii hubachuudhaaf tsoomiin isaaniif gargaarsa guddaa laatee jira jechaadha. Kanaafuu tsoomiin abbootii keenya darban jireenya isaanii keessatti waan baay'ee itti fayyadamuu isaanii ni agarra. Egaa hiikaa tsoomii kana caala bal'inaan ibsuu ni danda'ama. Garuu yeroon nu daangessa waan ta'eef walumaa galatti garuu macaafni qulqulluu waa'ee tsoomii wanna kaasee gabaabsinee barnoota keenya goolabnaa. Waaqayyo gooftaan hunda keenya waliin akka ta'u fedhaaf eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Egaa tsoomiin nyaataaf dhugaatii irraa of qusachuu qofa akka hin taane kana dura kaaseera. Garuu hubannaan baay'ee keenya isa kana waan ta'eef akka hiikaa tokkootti kaasuun ni danda'ama. Tsoomiin yookiin soomiin nyaataaf dhugaatii irraa of qusachuudha. Kaayyoon isaas humna foonii dadhabsiisuu, humna hafuuraa immoo cimsuu ta'uu isaa hubachuun baay'isee barbaachisaadha. Bu'aan isaa immoo Waaqayyo waliin turtii taasisuudha.
Seera Ba'uu boqonnaa 34 lakkoofsa 28 irratti macaafa qulqulluu yommuu dubbisnu Waaqayyo Gooftaan tajaajila Musee keessatti maaltu akka mul'ate nutti hima jecha. Museen achitti jedha yommuu jalqabu lakkoofsa 28 irratti seera Bahuu boqonnaa 34 lakkoofsa 28. Museen achitti yookiin tabba Siinaa guyyaa 40 fi halkan 40 Waaqayyo bira ture. Yeroo kanatti midhaan hin nyaanne bishaanis hin dhugne. Yeroo sanatti midhaan hin nyaanne bishaanis hin dhugne jechuun tsoomaa ture jecha. Tajaajila tsoomaa raawwachaa ture. Waaqayyo wajjinis hariiroon inni qabu yommuu sanatti maal akka fakkaatu kutaan macaafa kanaa nutti hima jecha. Guyyaa 40 halkan 40 raajichi Musee nyaataaf dhugaatii malee turuun isaa tsoomuu isaa agarsiisa jechaadha. Qaamni foonii yommuu dadhabu hafuurraan tajaajilli lubbuu raawwatamu ni cima. Kana hubachuun ammallee nurraa eegama jechaadha. Wanta faarfatichi Daawit immoo tsoomuu irraa yommuu dubbatu wanna baay'ee kaaseera. Garuu muraasa isaa akka fakkeenyaatti siiniif kaasee tan darba. Seera uumamaarra wanni nuti kaafne tsoomiin nyaataaf dhugaatii irraa of daangessuu of qusachuu isa jedhu Museen akka raawwate barreeffamee jira. Daawit immoo faarsaawwan 3 akka fakkeenyaatti kutaawwan faarsaa 3 kaasee tan bira darba. Faarsaa 35 lakkoofsa 13 irratti soomuudhaan namummaa yookiin qaama koo gad nan deebise nan dadhabsiise jechuudhaan dubbata. Kanaafuu Daawit faarfatichi faarsaa isaa 35 lakkoofsa 13 irratti soomuudhaan namummaa yookiin qaama koo gad nan deebise nan dadhabsiise jedhee dubbata. Tsoomii keessa wanni kun ni raawwata. Faarsaa 69 lakkoofsa 10 irra yommuu deemtan immoo soomuun lubbuu koo nan dhiphisiise jedha. Qaama koo jechuusaa lubbuun kutaa qaama dhala namaa keessa kan ramadamu waan ta'eef. Faarsaa 109 lakkoofsa 24 irrattis tsoomuu irraa kan ka'e jilbi koo in oollate nyaachuuf dhuguu dhabuu koo irraa kan ka'e jechuusaati. Foon ana irraa dhumee nan huqqadhe. Daawit ifaan ifatti waa'ee tajaajila tsoomii bara kakuu moofaa keessa ture kutaa kanarrattis bal'inaan ni hima jechaadha. Kanaaf tsoomuun nyaataa fi dhugaatii irraa of qusachuudha kutaa jedhu akkasa jalqabaatti ilaala. Kan biraa tsoomiin akkuma kadhannaa fi sagadaa faarfannaa tajaajiladha. Waaqayyo samii fuulduratti kan raawwannudha. Kanaaf fakkeenyi kutaa macaafa qulqulluu irra jiru hedduudha. Macaafa Izraa 8:21 yommuu dubbistan nuyi ijoollee keenya qabeenya keenya hundumaas Waaqayyo keenya duratti gad of deebifnee akka isa kadhannuuf tsoomaa nan labsee jedha. Tsooma yookiin soomii nan labse jedhee Izraan ni dubbata jecha. Faayidaa inni tsoomuudhaan argatus dursee ibsee jira jecha. Nuyi jedhe ijoolleen keenyaa jedhe qabeenyi keenya hundumtus karaa nagaan akka gaggeeffamuuf Waaqayyo keenya duratti gad of deebifnee tsoomii nan labse kana gochuudhaaf jedhee Izraan ni dubbata jecha. Akkanuma macaafa Nahimiyaa boqonnaa 1 lakkoofsa 4 sinnaa ilaaltan anis Waaqayyo Gooftaa bantii Waaqa duraatti guyyaa muraasaaf nan gadde tsoomees nan kadhadhee jedhe. Amma nan gaddee tsoomees sagadees isa nan kadhee jedhe. Tajaajila jechaadha tsoomiin Waaqayyo duratti kan raawwatamu. Waaqayyo fuulduratti kan adeemsifamu. Waaqayyo asitti argamaa asitti hin argamu Waaqa jedhamu miti. Garuu mootummaan biyya lafaa tokko akkuma masaraa qabu. Kanaaf
Waaqayyo bantii samii irratti bakka taa'umsaa qabaachuusaa kutaa macaafa tokko tokko nutti hima. Garuu Waaqayyo bakkaan kan daanga'uu miti. Aduun samii irra jirtu tokkittiin sun addunyaa maraaf akka ibsitu, garuu akka sirna saayinsiitti yommuu ilaallu kutaan addunyaa inni kaan innaa ifuu inni kaan dukkana. Aduun bakka tokkorra jirti yommuu naannoftee kaan dukkaneessitu kaan hin ibsiti isa jedhu darbaadha. Argamuun Waaqayyoo masaraa samii irra jiru irratti. Kana hubachuun barbaachisaadha. Waaqayyo bakka hundumatti argamaa hafuuradhaa yaada jedhu isiniif ibsuu barbaadeetan. Waaqayyo fuulduratti tajaajiludha. Tsoomiin yaada jedhu jalatti yommuu ilaallu jechaadha. Kanaafuu tsoomiin Waaqayyo fuulduratti tajaajila adeemsifamu ta'uu isaa Izraanis Nahimiyaanis nutti himu. Kutaaleen macaafa qulqulluu kanneen biroos illee kana nuuf ibsuu isaanii ilaalla jechaadha. Kanaaf Waaqayyo fuulduratti tajaajila raawwatamudha. Gara kakuu haaraatti tajaajila ta'uu isaa kan ibsu yommuu isin geessu Wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 36 irratti raajittiin Haannaa jedhamtu tokko intala Faanu'eel gosa Aaseer keessa turte jedha. Yeroo yerootti soomaa halkanii fi guyyaa kadhachaa Waaqayyoof sagada in tajaajilti yookaan in hojjetti jedha. Kanaaf tsoomiin tajaajiladha yaada jedhu kutaan macaafa qulqulluu baay'een nu deeggara jechaadha. Hojii ergamootaa boqonnaa 13 lakkoofsa 2 innaa dubbistan isaan kun gooftaadhaaf hojjechaa yookiin tajaajila kennaa tsoomaas in turanii jedha. Yommuu kanatti hafuurri qulqulluu gidduu isaanii dhufee tajaajila tsoomaa bakka gaggeessanitti Saa'oliif Barnaabaas hojiin ani kaa'eef naaf filadhaa jedhee dubbachuu isaa kutaan macaafa kanaas nutti hima. Kuni jechuun tsoomiin tajaajila duuka bu'ootaa keessattis kan ilaalamaa ture ta'uu isaa agarsiisa jechaadha. Egaa waa'ee tajaajila tsoomuu irratti Kiristoos Yesuus maal jedhe inni jedhu goolaba kutaa barumsa keenyaati jechaadha. Bara kakuu moofaa irratti gooftaan keenya Waaqayyo keenya tsoomiidhaan gara kiyyatti deebi'a jechuun dubbatee jira. Raajii Iyyu'eel boqonnaa 2 yommuu dubbisnu dhugaa agarrudha. Barsiisota kaaniinis barachuun keenya in yaadatama. Yaada kana bara baay'ee baranneerra. Keessumaayyuu macaafa Iyyu'eel waa'ee tsoomii yommuu ka'u dursee kutaa macaafa caqafamudha. Kanaaf irra deebi'uun barbaadan kutaa sana kan jiru jecha. Garuu bara kakuu moofaas Waaqayyoon tsoomiidhaan gara kiyyatti deebi'a gadduudhaan jedhee dubbateera. Kakuu haaraa keessatti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dubaroo Maariyaam irraa dhalatee fooniin yommuu biyya lafaarra deddeebi'u waa'ee tajaajila tsoomii waa hedduu jedheera. Nuyi muraasa isaa ilaallee xumura barnoota keenyaa goona. Waaqayyo gooftaa Yesuus Kiristoos Wangeela Maatewos boqonnaa 6 lakkoofsa 18 irratti waa'ee tajaajila tsoomii yommuu dubbatu yommuu barsiisu Fariisotni Yihuudootni akka itti tsooman kaasee isin akkana godhinaa isaan kan kana godhan akkana ta'uudhaaf nama fuulduratti tsoomuun isaanii akka beekamuuf of xoolaqsu isin garuu akkana godhinaa yommuu tsoomtan akkana godhaa jechuudhaan ergaa dabarsa. Garuu wanni cuunfaan gooftaa Yesuus Kiristoos kutaa sanatti dabarsu dhuma irratti lakkoofsa 18ffaa Wangeela Maatewos boqonnaa 6 yommuu ilaaltan gatii siif in kennaa dubbii jedhuun argattu. Waaqayyo abbaan kee inni samiirra jiru wanna dhoksaatti raawwatame hunda argu gatii siif in kennaa. Tsoomiin gatii qaba kan jedhamu sababa malee miti. Sababni isaa gatii qaba. Kanas gooftaa Yesuus Kiristoosiin dubbatamee jira jechaadha kunis. Inni kan biraa diina keenya Diyaabiloos ittiin mo'achuu keenya gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dubbatee jira. Wangeela Maatewos boqonnaa 17 lakkoofsa 21ffaa irratti Yesuus immoo deebisee hafuurri hamaan inni akkasii kuni kadhannaa fi tsoomuudhaanis malee gonkumaa hin baafamu jedheen. Gooftaan Yesuus Kiristoos
tulluu Taaboor irraa yommuu gadi deebi'u duuka buutonni Phexros, Yohaannisiif Yaaqoobiin ala jiran namni hafuuraan rakkatu tokko gara isaaniitti dhufee hafuura sana nama sanarraa ari'uu dadhabanii yommuu dhiphatanitti qaqqabe maaliif nu Gooftaa Yesuus Kiristoos abboomee hafuura sana erga baasee booda maaliif nu dideemmuu jedhaniin Gooftaa Yesuus Kiristoos hafuurri inni akkana kadhannaaf tsoomuudhaan malee hin baafamuu jedhe. Kanaaf Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos tsoomiidhaan gatiin akka argamu nutti himee jira. Tsoomiidhaan diiyaabiloos diinni keenya akka mo'atamu eenyummaa dhala namaa keessaa akka ari'atamu tsoomuudhaan, kadhachuudhaan, amanuudhaan kan raawwatamu ta'uusaa nutti hima jechaadha. Dhugaa yookiin qajeelinaan kanneen beela'aniif dheebotan eebbifamtoota gammadoota akka ta'anis Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Maatewos boqonnaa 5:6 irratti dubbatee jira. Waa'ee tsoomuu ilaalchisee Gooftaan kanneen dubbate keessa isaan kun akka ijootti ilaalamuu ni danda'u jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waa'ee tsoomii tsoomees nu barsiisee jira. Dubbiidhaanis ergaa isaa nuuf dabarsee jira jechaadha. Akkuma hundi keenya beeknu wangeela Maatewos boqonnaa 4 irrattis akka barreeffame Gooftaa Yesuus Kiristoos guyyaa 40 tsoomee yommuu deebi'u beela'uu isaa macaafni qulqulluun barreessa. Seexanni kana hubatee dhufee yommuu isa qoru caaffata qulqullaa'oo irratti namni nyaataaf dhugaatii qofaan hin jiraatu dubbii sagalee afaan isaatii ba'uun malee jedhee itti himee jira. Kanaafuu Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waa'ee tsoomii dubbatee jira jecha. Isaan yeroo sanatti hin tsoomuun mata duree barnoota keenyaa ture. Waaqayyo abbaan keenya yeroo itti tsoomnu karaa abbootii keenyaan sirnaaf seerrataan akka nuu bahu taasisee jira. Tsoomiin fuuldura keenya dhufu tsoomii Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos tsoomedha. Yeroo ammaa kanatti immoo quufuudhaan yeroo itti deddeebinu otoo hin taane beela'uudhaan Waaqayyoon beelaa keenya hafuuraa akka nuuf quubsu jilbeeffannee yeroo itti kadhannudha. Dhabnee dhaba keenyaan Waaqayyoo akka itti fufuu keenya hin taaneef inni nu gargaaruunsaa baay'isee barbaachisaa waan ta'eef yaa saba Waaqayyoo hundi keenya iyyuu yeroo itti tsoomnu manni kiristaanaa yommuu labsitu Waaqayyoos wanna kana sababeeffatee eebba nuuf kennaa, diina keenya akka mo'annuuf gargaarsa nuuf laata, wanna baay'eedhaaf deebii nuuf kenna waan ta'eef hubannaadhaan, amantaadhaan, onnee gaddeen, eenyummaa gadi bu'een tsoomuun baay'isee nu barbaachisa jechaadha. Yeroo ammaa kana misirroo kan jedhame Gooftaa Yesuus Kiristoos nu waliin hin jiru. Hafuuraan malee qaamaan nu waliin hin jiru. Kanaaf hin tsoomne jechaadha. Duuka buutonni kan jedhame kanadha. Yommuu dhirsi misirroo isaan irraa fudhatame yommuu sana hin tsoomu. Maaliif misirroon bakka hin jirretti gammachuun, quufuun, utaaluun, gammaduun hin jiru. Biyya lafaa irratti illee cidha jiru yommuu ilaallu namni baay'een sirna cidhaa hirmaatu kan gammadu, kan ililchuu, kan nyaatee quufu innaa misirroon dhufu. Innaa misirroon jiru. Bakka misirroon jirutti kun hin raawwatamu. Waamicha waamamne misirroonni yoo dhufuu baatan in eegna jechaadha biyya lafaa irratti illee jechaadha. Kanaafuu Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis fakkeenyummaa kanaan nutti himee jira. Duuka buutonni kan tsooman yeroo kanadha. Yeroo dhirsi misirroo isaan biraa fudhatamu fooniin immoo isaan irraa adda baa hin tsoomu jedhee dubbateera. Duuka buutonni tsoomuu isaanii ergamma hojii ergamootaa boqonnaa 13 irratti ilaalleerra. Akkanuma qulqullichi ergamaa Phaawulos ergaasaa baay'ee irratti keessumaayyuu ergaa saba Qorontoosiif erga irratti waa'ee tsoomii dubbatee jira. Boqonnaa 6 boqonnaa 11 dubbisuu hin dandeessu. Waanti tsoomii baay'ee bal'aadha. Kaafnee xumuruu hin dandeenyu. Garuu dubbiidhuma Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fakkeenya nuuf ta'e, fayyisaa nuuf ta'e, qoricha nuuf ta'e dubbate hunda hinidha, hunda hin jabeessa waan ta'eef, hunda goolabee walitti qaba waan ta'eef kanaan kaanee waa'ee tajaajila tsoomii kanaa kutaa barnoota keenyaa kana keessatti ilaallee jirra.
duuka buutonnis yommuu hin soomu jedhamee isaaniif kaa'ame sanatti soomanii tajaajila soomaa sana keessa darbanii gatii itti argataniiru. Nuyis gatii akka itti agarru manni kiristaanaa keenya seerrata baafteetoo guyyaa lakkoofteetoo soomii kana akka amantoonni sooman ni taasifti jechaadha. Amantaan Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa hundumtu keenya iyyuu bara kana keessumaayyuu akka adda ta'een itti hirmaannu barbaachisaadha jechaadha. Waaqayyo abbaan keenya hunda keenya iyyuu akka nu gargaaru gaafii qabnu sooma kanaan akka nuuf deebisu fedhaaf eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Ulfinniif galanni Waaqayyo abbaa keenyaa haa qaqqabu. Kakaasee kan nu xumursiise Waaqayyoon galata qaba. Nagaan ta'a. Lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee abaa buharraa borbiyyoo dhumaa